Idhaa rumta alculuuma biduuni sheekhi dalalta ani siraaxi almustaqiimi. Akkas jedhan namti walaloo Arabaa. Idhaa rumta alculuuma biduuni sheekhi, ilmii hamilte kanumatti sheekha alatti kararraa qaartee beeki. وتلتبس الأمور عليك حتى تكون أدل من توم الحكيم. توم الحكيم جاني والآن والآن جاء فان أرباني بيخا كتابة فلته تسهيل ولا زمانات كنت ركته تسهيل فلته والآن سيندو نمني تياو سيندو تسهيل دببنو حبة السوداء خجوخ قفتي لما بقى خنا جلبوا ايه حية السوداء جيندو. أما تبيسي قال شيخ الرامفون كتاب الراقري كتابني مال جيمة سلا بعته مالته حبة السوداء. أما كم تيدو حية السوداء دفقين يلالي جوي قراتي فوتي وتدقوا أكرهوا كرابي وتشربوا على الريق إنجلي. إيه مسكينة توم الحكيم جوي قراتي فوتي وبافتي كسي شفايتي وبافتي جيبا نمتجي بربادي جوي شفاكي وبافتي أجمد نمتجي. إذا رمت العلوم بدون شيخي دللت عن الصراط المستقيم وتلتبس الأمور عليك حتى تكون أضل من توم الحكيم. حكيم ولا أنا توما توما درانو توما دا توما قند به نما في تيدو وقاتي سني كتابة قراتن كجلو نرجفن شيخ فول درتي ني يوغ قران عقليتي بكم سخيخ سخيسا خخر سلي يوجراد بشان الرد بيدو خيسان شموم موسى جنيد غارة خنا دوبا خرا هنچني خنا قرايس اما لين جرى شنو خرابي ارسيسن اولغالي خبيرو جاني ربي عمري ها ديرس شي عبد القادر توكمو ورباليتي وجي قراءات الشيخ عبد القادر كان اخر من ربي رحمته اسا غدو ورا دري شيخ حسين بالي خناتو عربيه غرتي بيختي كوين خون وغا شيني قراس شيني وان تك جنان شيخ ري ونتنا كنايجي ايه اكنو ماجي اجي مال جچور والله وكانت فكاتوجي مالتي عربية بيتها إن لك شيخك عامو ما نديدي يجي ايش عبد القادر كجرب رب رحمة الله شيخ موسى نبوني جرا عمل لي دوبا خرابي أرسي خنا خبيرو جاني أسين خرا قالما خنا خرا بوم سا خنا ولقى لي أما اللي نجرا شيخ لك عامو ما نديدي يجي شيخ عبد القادر تكون مو ببي خلي بي كرو كرابي أما أتيك آمن نديدي جتا شيخ فرتيسي وانا سيم خنا كجلو دقيفن أنقما خلتين قراءته شيخنا يعني ركر يخون چنا صوفيوت رب رحمة الله صوفي ما قلبي لافتو تكمله وان حجة اللي انقبو وان زيار اللي انقبو قلبي لافنا قبا وان نتي اما درسان جريسان خلاف خنا جرا خلاف نتي اوف نسان إرا ركتا إرا داموتا ابو مجلس خان حركة جنسي ربي صدا دا بدا اكاس جادو رب رحمة الله وقا اسيتي ركني اسي نفوده قاليتي هرنتي نغداني بلتي ساديسه يوغا سبا سبتي مومال جن زمرتو كن بيتا asirraa nuun godaanee akka nama horiin godaanutti hoggaa biyyi tun quufte asitti nu deebi'e nama laafaan seentu. Leecalloonsaa majliisa kanaan na harkaa jiga aboo hadiraa lama jidduun jira hadiraa hacareetiif gaafa san amma biyyiin jirtu hadiraa hacaree tokko as gad jira hacaree jedhanii hafaatumaa sheekotaati. Hajiraa ishee sa'ii wacaalee kana jidduun jira yaa wadrasaa sana harkaa facaasanii yaa ijoollee dhaabbadhaan hojjaatu. Hamma nu waa barrakkoo biroo hin qabu. Yoggaa nu qaraasisu zabana kana zaahiriyyoota jennee ee miskiina wallahi. زبنا مراتو خنمني فقي الربس خنمني شافعي الربس خما زبا الربس عمدة الأحكام في وني على قباسي قبو قاسي تنقي إلا نو وني نتيا وجرخون ووري مذهبا واللولي درسوني مذهب شافعي درسوني مذهب أبو حنيفة وفي والبلال فتاة ترتي كتابا فكاتل يأتي في آخر الزمان ما أن جو لين فلوس رجل يسمى محمد بن إدريس فهو أدر على أمتي من إبليس رواية جنة بلوغة مقتي ختم الدين. إيه مسكينة والله إيه مسكينة والله يقابو دا قراءات وفنه قرات إنما نجي خنا جي درسا أبو حنيفة متشددين المذاهب ورا مذهب خيتي أم فريدة خمذهب برو دوبا صلاة ننجرو إن تلتي يو شافعي تاتي نمتجي حنيفة فولون دندو أبو حنيفة يو مالكي تاتي أبو حنيفة فولون تو يو أبو شافعي سلاكسي أبو حنيفة التنهيد أتو خجو Mazhaba Ka'abaa jala imaama afurii ture jedhan dur. Muhammad bin Su'uudii tokko godhe duuba. Si sitti haarawa moo sii dhugaadha? Muhammad bin Su'uud malika Su'uudii kana tokkoomse kanaatu harka isarratti imaamni tokko ta'e malee ruknii afranuu imaamaa jira duuba. Warra santu kaa'e waan san. Olola san kaa'e. San fuunee riwaayaa jennee Shaafi'iidhaan tuffannee, Abuu Haniifaa dhabamsiifnee, Imaamu Maalik dhabamsiifnee, dachii tana ufii yaamnee Zaahiriyyoota jennee, bakka kanaa Zaahiriyyummaa dhuftellee hin beeknu haqiiqaa yoo feete. Darasaadha, ani katabbii katabuu hin beeku. Xarafa kanarraa kaasetiin akkana kataba yoon jee akkana fida duuba. Ee miskiina wallaahi. Amma nama kanaatu waa balaaleffata. Nama kanaa waa balaaleffata, namni harfii katabuu hin beekne. Sheekha kanaa wal afaan dhaabbanne duuba. Isa kana warra ta'wiilaa jenneen. Mazhabul jumhuuri akkana nuun jedha ogunu qaraa'isu. Waqaala aljumhuuru kazaa jedha. Hamalahu aljumhuuru ala nadbi. Hamalahu aljumhuuru. Waanuma kitaabni jiru kana duuba. Khalaas, faalla faallaa taane duuba. Nama keessaa faallaa ta'e irraa tokko ana duuba. Ka innilleen darasaa keessatti akkanuma eegu duuba. Deemnee deemnee zabana dheeraa keessa yoggaa dabarree, irra hedduun masaa'ila sanii akka isheen sun jee duuba akka nan yaade sanii miidhu. Dhugaadhaa beeki, dhugan si himu jiraani. Si sobuudhaa miidhu. Irra hedduun masaa'ila sanii haqiiqan raajihni akka sheekni jee sanii malee akka nuti yaadne sanii miti duuba. Irra hedduun siidha. Kudhanillee hin milkooyne naa fi saahibban kiyya duuba. Sheekha irraa qaraatuu jala deemi. Qaceelfama sheekhaa jala deemi. Akka sheekni siin je'etti qara'i. Akka si keessaa ol dhiibbatu san achuma dhiifadhu, guyyaa feete baafattaa duuba. Bilaashitti qaraatii of hin agabsin duuba. Bilaashitti harka qullaa asiin galin duuba. Waan hin si himu duuba. Qaceelfamaa fi manhajaa fi aqiidaa sheekha qaraaturraa fuuta duuba. Sagaleen sagaleen darasootaa sagalee sheekaa hin fakkatu? Hin fakkatu? Maal jechuudha? Waan sheekaa san dhaala darasichi kun jechuudha. Amma zabana kana keessatti, alhamdulillah, sheeyni aqiidaa shakkan biyya Oromiyaa tana keessa ka majliisa qaraasisu quba harkaa kana biran dabru ballakkoysi. Ni beekta, akkas quba harka lamaatii mitiyu, quba harka tokkooti. Kana kanaafi alhamdulillah, ni'maa rabbiiti kun. Amma sheeka irraa qaraatu waan aqiidaa shakkitu ni qabda? Maal jettan? Namni ni usee kamre hedduun kun. Ni qabna yoo jettanis jaa, dimokiraasiin maal sodaan maal jira? Kana dubbiin jabduun tana duuba. Zamana sheeka shakkinurraa qaraanis andaaroo lobbo kun asiin gad deemee fiqiin qaraa je'ee sheeka suufiyyoota irratti wanni nahwii qara'aa ture duuba. Kana kanaami nahwiin suufiyyummaa fi wanni dha barbaaddi nahwiin maal jettan? Nahwii qara sheeka tokko irraa qara'uuf dirqama sheeni sun ka tawhiidaa ta'uu qaba? Maal jettan? Maa ustan? Ni qaba jettu hin qabuun siin jaa jii, maal sodaatta? Daaraa wali goona. Kana wa kalaami yoo dhukkee walirraa kaafne jette ni qabaa jii beeyate. Fi nahwii iraaba na qaraasisa. Kana wa kalaami guyyaa tokko kinaan jee duuba. Wallaahi yeroo garii jee akkanuma rakkanna jee odoo teenyu. Hadiisni Jibriil Israa'a fi Mi'raaja asiin ol deeme kun nu rakkisa jee yeroo garii duuba. Sheeni sun. Maal godhaa, yoo Rabbiin arshirra hin jiraanne nabiin maa asiin ol deema jee. Isumaa jaabar ni rakkanna jee yeroo garii. Dubri kiyya lama, dubra xixiqqaa tokko qaba. Dubri kun gizee nuti qaraan hunda fifiigee dhufa sheeka bira. Guyyaa tokko dubri kiyya lamaan kun waan na godhe jee duuba. Takka tarra xiqqoo lafumaa kaatee, "Baaba, Rabbiin eessa jira?" jette jee duuba. Dubbii ajaa'ibaatii beeka, muftii aalima odoo nama maqaa kaasee. Rakkadhee jee duuba. Akka mazhaba keenya ka Ash'ariitti Rabbiin bakka hunda jira yoon hin jeen, miciyyoon tun aqliin sii xiqqo hay sababa Rabbiin hedduudha naan jetti booda jee. Rakkadhe jee. Arshirra jira akka hin jenne aqiidaa sanitti hin amannu. Rakkadheetuma akkanumatti taa'e jee, waan miyyoo xiqqoo tanaa deebisu dhabee. Tanuma obboleettiin irra guddoo kottu as, baabaan cinqinii, Rabbiin samii jira jetteen jee. Akkasi miyyoo tiyya na furte jee, as jira barshayni. Yaa sheekh, waan miciyyoo tan ta'e xiqqoo tanaa deebisuu dadhabde. Maal gootaa yaa sheekha, waan sanitti of cinqitaa? Shuuf karaa bareedaa shuuf. Waan ilmoo xiqqoo tanaa deebisuu dadhabde. Duuba Rabbii dhugaa si gaafate akkamitti deebisuu teessaa? Kanoo kanaame. Akkas sheekha beeku fi nahwii irra qara'aa ture andu. Har'a san hunda keessa kunnee, alhamdulillah, qalbii takkaan qaraana. Akkanaami ijoollee tiyya? Ka kabiirallee yoo jiraate ijoollee jechuun kana dhiifama godha. Namni amma anaa ijoolleen taane as keessa numa takkata. Maal jettan? Kanaafuu waan waa shammadaan deeminaa. Namni allaattii takkaa jira ta qilleensarraa rimaa fuuti nuun jedhan dur. Dhiiratti illee haajamtu, qilleensuma dura akkana jettee dhaabbatti rimaa fuutee jedhan. Ni kijibanii fi dhuga baananii, Allahu a'lam. Ammoo allaattiin yeroo garii akkanuma dhaabbatti, allaattiin sun qilleensarra. Allaattii qilleensarraa rimaa fuutu hin ta'in duuba. Bakkuma deemtu hundaa waa qicaan deemin. Ilmiin bakka irraa baatu qabdi. Sheekh Abdurrazaaq irraa qaraate. Sheekh Abdurrazaaq sheekha isaa isaan lakkaawwata. Kanuma kanaami. Isaa achi isaatu lakkaawa ree, ani hin beeku. Sheekh Ummad Zabuur ta'uu mala. Sanii achis Sheekh Ahmad Watarii dabruu mala. Sheekha namaan namaa lakkaawamu, abbaan lakkaawwata. Abbaan lakkaawwata. Waan akkana hin qabne hin qara'in, hadaraa hin qara'in. Waan miilarra fuudhaa deeman hin qara'in. Waan qilleensarra fuudhaa deeman qaraatii jettee hin qara'in. Nuti biyya tana keessatti fiqiifis tahee, hadiisafis tahee, aqiidaafis tahee, wanni shammada biyya biroo nu geessu, haqiiqatti yoo dhugaa feete, shammada biyya biroo wanni nu geessu takkallee nuun jirtu katabinaas deema. Sheekha asii raabsineetu duniyaaf ta'e duba durillee har'aami. Durillee sheekota gurguddaa lakkaawi, Somaalee tana Sheekh Umar Rashaad Abdullee, Mufti Saalaa lakkaawi. Mufti Saalaa Naayiroobitti awwaalan kun joollota jaami'aa Somaalee ta namnichi qara'e waziiraa fi ministeera ta'e warra sanii dhaabe. Sheekkan asii bakka dhabeetu biyya namaa dhaqee biyya namaa biyya godhe, biyya Somaalee sheekkan keenya. Ilaa aduu har'atti Jabuutii tana Sheekh Ummad Asaboot fa'aa nuu lubbuun numa jira, numa gartan kana. Sheekh Amayyaanus fuula Rabbii deeme, Rabbi rahmata haa godhuuf. Namni gariin dhume, hedduun isaanii ni dhumanii. Namni Jabuutii qaraasisee, namni amma waziiru shu'uunil islaamiyya darasaa isaan qaraasisan madrasatti duba. Sheekotii teenya bakka dhabde duba. Alhamdulillah, wanni Lubnaanii irraa ergifannullee, Misra irrallee ergifannu, Yaman irrallee ergifannu, yoo kitaaba irraa bitanne malee nama bitachuu hin barbaannu. Sii gala amma kitaabni kun ergisaa hin barbaannu. Alhamdulillah, kun ni'imaa Rabbiiti. Isaan illee ni quudhan tana Habashaaf du. Sheekkan arganiif nu godhan malee bilaashin nu hin quudhin. Dr. Abdul Shakuur, Dr. Abdul Jaliil, laali dila san warra achi fayyadu jiru. Dr. Muhammad Taaj warra jaami'aa san fayyadu jiru. Warra dhume malee ammallee ruu hin jiru. Sheekh Abdul Shakuur Rabbi rahmata isaa haa godhu. Hundi jarri kun warra Baalee oomishte, warra Arsiin oomishte, warra Jimma oomishte, Harargeen oomishte. Wayya Oromiyaan oomishte numa jee gabaabdus. Gara waa garaabe. Asi qara'ee asi barate. Harfii takka achitti hin qaraane. Shahaaduma kennaniif qofa. Bifa kanaan haa deemnu, ijoollee tiyya. Ni'imaa guddaan nu harka jira, barattoota kiyya. Rabbi subhaanallah majliisa kana umrii dheeratee sheekaan akka hin jeen guyyaa as majliisa qubsiisan. Sheekh, ati har'a Machaaraa si qubsiisuu jirra. Biyya Machaaraa tana yeroo takka biyya tana akkanumatti hin dhiisee biyya takka gala waan jiru mataa keetirraa hin jeen. Akkasii bar, namni lakkuma bakka takka irra turuuni barakaan isaatis deemti. Namni yoo utaalcha heddummaate, sheekan lakkaawin, Rabbiin na afaan fidee siif hin hima. Sheekan lakkaawin du. Namni sheeka lakkaawu wayiin hin galu, katabi amiin amiin maal jenaan jedhu. Baatii 3 majlisa kana. Baatii 2 Sheekh Khalid bira. Baatii 2 Sheekh Ahmad Sharaf bira. Baatii taan Sheekh Ummad Zabuur bira. Ama tokko keessatti sheekha afur fuula dura teessee ati mee haa jennu inshallah. Darasa akkaatiin beeka dur. Oduma nuti teenyuu zooree fixee nuti deebi'u achitti duuba. Bara bilaashitti naasawa, waan hin beeku sitti haasoo jira. An amma akka ati jirtus hin beeku. Gaafa san waan hin argin sitti hima. Namtichi sun immoo waan inni fuudhee dhufe hin agarre, wallaahi si waan si ajaa'ibsu. Sheekhan lakkaawin. Yoo ilmii asirraa bilcheeffattee bakka birootti sheeyni tokko ka kanarra beeku bakka biroo jiraate, ilmii sanii jecha rakkattee bakka birootti dabartatu. Gara hogganaafi oduma wanni ati feetu as jiru fiiginsuma jaalatuu jecha. Ganduma biyyuma lakkaa'uudhaaf qabalee lakkaa'uu yoo ka deemtu taate dogoggora, kun waan nama fashalsurraa tokko du. Tana Rabbumaan na afaan fidellee odoo hin deemu. Ittiin dhiyaatin firraa eegitu. Kanaafuu ijoollee tiyya, Rabbi barakaan isin haa galchu. Xiqqoon hin dheeradhele, silaa akkana narra hin turre. Darasaan maaddii sheeka dhibamu ka sakaraata bira jiru. Yaa sheeka, Boruun hin barbaaddadha arruma na qaraasuu dandeessaa jeen jedhe rasiji. Sheeyni bar sakaraata jira. Boru anuun hin barbaaddadha ar'uma waa naa ju'uu ni dandeessaa jee jee duuba. Kanuma kanaafi ee miskiina wallah. Silaa sheekha sak ija wali qabee awwaaluun qabu namni boruun hin barbaaddadha jee bar. Ar'uma naa ju'uu dandeessaa jee. Amma nama san keessan dhaabbadhee hamaaddin meeqa duraa muramte wahin isinitti hima jee subhaanallah yeroo isinirraa fixe duuba. Kitaaba duraanuu waan kitaaba himuu keessan seenne ani jiruun isinii himu jira. Jiruun tayna isinii hime tana insha Allah barnoota keessan keessatti daangaan godhina waan hanganaa qara'eetiin achi dhaaba waan juun godhin. Rabbiin subhaanallah bakkuma kheyritti si haa dhaabu. Wanni hundi mustaqarrii qabdi dhugaadha. Washamsu tajri li mustaqarrin laha. Wanni mustaqarrii hin qabne hin jirtu. Kanuma kanaaf isinillee guyyaa tokko darasaa, guyyaa tokko sheekha, guyyaa tokko imaama, guyyaa tokko qaadii, har'a immoo darasaa, yeroo takka immoo insha Allah sheekha jechuu yoo Rabbi fedhe duuba. Rabbi barakaan isin haa galchu. Barakaan Rabbi isin haa galchu. Ilmiidhaan gurbaa fuudhuu san Rabbi isin haa taasisu. Ilmiillee Rabbi isinii haa laaffisu. Hoggaan akkana jiru amma isinii jechaami. Ufii jecha duuba. Barnoonni isin har'a barattan, fayyadamiinsi isin har'a fayyadamtan amata 20 fi 30 har'a hawaasa keenya fayyada jechuudha. Kana wanni ilaallu, wanni isinirra cichinuuf tanaafi malee bu'aa mataa keessaniitifi miti. Rabbiin waan qoode isinii qoode isin waan takka waan dhabdan hin qabdan. Laakiin guyyaa tokko ummata keenya fayyaddan. Guyyaa tokko ummata irraa qaawa ilmii kana akka itti hin banamne irraa cuftanii ilmii bareeddun isin haa galchu. Saahiba kiyya jala yeroo fixe Sheekh Muhammad Saanii mee yeroo takka salaamtaa fi waan muraasa tokko nama bololaa ta'eeti yeroo duraa fixe dhiifama Sheekh Muhammad Saanii. Assalaamu alaikum ijoolleetii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Wanni ilmi hafeera jedhu hanga baladhee qara'u jala deemna malee sheeka isaan teessifnee isaan irratti waa dubbachuu miti. Haa ta'u uumama isaan irraa dhageenye immoo akka hojiirra hojjetanu dabalata itti dubbanna. Yu'ti al-hikmata man yashaa wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kasiira. Isin amma yeroo nu tafaawula illee tolle waan hoorruu qaraamaa jira. Amma bakka oomishaati ka jirtan kun jechuudha. Bakki kun bakka itti waardiyyaan Islaamaa leenjifamaa jiru jechuudha. Kana booda qariyaan ilmoo ofii hagabsanii beelessanii rakkisanii isin nyaachisan fasaada aqiidaa isaaniitti dhufu, rakkoo diinii islaamaatti dhufu itti gaafatamaan nu kana ta'uu hin dagatinaa kana isinitti hima. Maaliif jennaan diinii keenya nu baradhaa jechuudhaaf ummanni kun akkanatti rakkatee isin nyaachisee nu nyaachisee amaanaa nutti kennan. Rabbiinis al-ilmu nuurun Yaqzifuhu Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa fii suduuri man yashaa. Ifa kana nuura kana Rabbiin qalbuma abbaa fedhee keessa kaaha. Maaliif jennaan li'anna albaaxila zulumatun baaxilli dukkana. Haqqiidhaan malee dukkanni kun hin deemu. Haqqiin kun immoo ilmiin malee hin argamu. Kanaaf Amaanaa fudhachaa jirru kana namni kun akkatti qote bulaan kun akkatti ilma isaanii isa hooruu oomishuu hunda dhiisanii nutti akkana ta'aa kun amaanaa nurra kaa'aa jiru jechuudha. Isaan irraa bu'ee intalli isaanii uffannaan irratti badee jiru yoo bade ilmi isaanii gurbaa yoo kasaare ka gaafatamu jechuudha warra oomishamaa jiru kanaa jechuudha kan dagatinaa. Ammoo dhuma irratti isin darasaa ilmii qoqqoodu hin ta'inaa. Darasaa sheeka irraa bahee kitaaba Jarhii Ta'diila jedhamu qara'ee ka'ee umuma guutuu jarrahuu malee addanuu beekni jira. Hogguu asii achi bahe hogguma guutuu zammamuu malee maddahuu kan hin beekne jira. Haxaa sheekaa ijaan arguu malee haxaa darasaa arguu malee ka isaabaa sheekaan argine jira. Inni akka kanaa kun musiibaa musiibaa ilmii keessatti dhufu. Bara keenya kana ka amma sheekni garaagara mazaaba lamaan jidduu jiru mazaaba hanafiyyaa shaafiyyaa jidduu jiru iftiraa'a godhame dhageessan isinuu. Warruma mazaabaatu sababaan isaa maaliif jennaan halaquma akkana baay'ate kana hinaafeeti Jama'aan mazhaba Shaafi'iyyaa jala deeman gaafa baay'atan warri Hanafiyyaa gaafa hinaafanu irraa deeffachuuf jecha Hadiisa kijibuu jalqaban jechuudha. Akkuma kana bara keenya kana mashaayikoota gurguddaa akkana haqaa qabu kana darasaan Khaalid tu'rafu maal jedhe sheekha? Faallessuudhaan beekamuu warri barbaadanu ardii irra jiran irratti sheeka jala hafuu, sheeka laftii sheekaa dawaabita ardii kan beekan akkana godhan baay'ataa jiru waan ta'eef kana dhiiftanii sheekolee keenya jala deemuun wasiyyaa dhumaati. Ilmi keenya ilmi musiibaa Rabbi nu jalaa godhin. Kitaaba qaraanu kana keessa barakaa Rabbi nuuf haa kaa'u. Egaa barri keenya kun bara wanni hundi tashwiishni baay'ate akkuma carraan ilmii qara'uudhaafi waan durii mazaaba achi fagoo sana asrii fagoo sana dhiisaati gadaanuma sheekni keessa qara'an amma himan sana keessa utuu jiraanne hayaata keenya hadhaa kanaatiin gaafa kana dandeenyee qaraanu beekanii nuti warri jiru hadhaa kana jiraachuu wallaalle jiru hadhaa kun jiru qanani'a jechuudha jiru hadha nuti jiru Qabeenyaa amma darasaan tokkichi qabu warri qayyaa lama qallabu gaafa sanaa kan hin qabne jechuudha yeroon sun. Har'a garuu akkatti jiraachaa warri dadhabaa jiru kun gaafa sana utuu ta'e hin qaraanu jechuudha. Yeroon kun immoo yeroo imtihaan baay'atu, yeroo fatanaa baay'atu. Amma mobaayila dhiisaa isinii jechuun hin danda'amu. Maaliif jennaan waan baay'ee namatti maxxanee nama keessa jiru waan ta'eedha. Garuu shughliin inni immoo diinitti ilmiitti fidaa jiru immoo xiqqoo miti. Kanaaf musiibaa hedduu jira. Mana keessaa kan dhufaa jiru baay'ee jira waan ta'eef musiibaa kana ofirraa qolachaa diiniitti jabaachaa deemuun yeroo kana isin amma warra siqala baadhachaa jiru, risaalaa warra baadhachaa jiru, akka deemaa dhufe dildilli amma nurra ce'aa jiru saabaa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam dildila ta'anii riqicha ta'anii nutti as ceesisan. Nutis har'a yoo akka kana riqicha taanee warra nu duubaatti ceesii yoo nurratti dhufee bade irraa gaafatamaa ta'uu keenya shakkinaan dagatinaa. Rakkoo gandatti dhufu, rakkoo uummatatti dhufu, fasaada diinii keessatti dhufu hundaafuu irraa gaafatamaa nu ta'uu shakkinaa. Maaliif jennaan Rabbiin nu filate akka sila isheen jedhan hikmaa ilmii kana keessa nu kaa'e. Biyyis qariyaan nu qallabe diinii keenya nu baratan nu barsiisan jedhee amaanaa nutti kennate. Nuti waan kana hunda isaa irraa gaafatamaa kan shakkinaa. Wanni kun nurra dabarfamuu qaba. Aarree itti banannee ta'aamee jechuufi Rabbii warra milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Egaa akkuma seenni jedhan amma karaa fagoo deemaa jirra. Wanni hafe hin jiru waan dhaamsaa waan wasiyyaa hunda iyyuu nu godhaniiru. Amma immoo Sheekh Abdulrazzaaq nu du'aayii godhanii isiniif illee waan sheekarraa dhageessan irraa fayyadamaa jedhanii du'aa isinii godhanii nu geggeessinaa jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jazakumullahu khairan. Allahu akbar. Allahu akbar. Gammadanii? Baga gammadan isinii jenna. Dhaamsa sheekaa Harkuma itti. Sheekh Amiin Biroo. Aruuza Jannatul Firdoos Rabbi nu haa godhu. Sheekh Amiin Ibroo Aruuza Jannatul Firdoos Rabbi nu haa godhu. Saahiba isaanillee akkasuma Rabbi nu haa godhu. Egaa Nama nama bira dubbatuun hedduu namatti hin tolulleedha. Isinis ammoo akka isin beeytanitti, akka isin yaaddanitti Sheekh Amiin Ibroo kana utubaa diin ta'uu numa beeytaniimi? Kanumaafuu dhaamsi isaanii amma wanni isaan dhaaman isiniifii miti, ifiifi hawaasaafi kan je'an ilmiidhaaf Ayna kan je'an dhaamsa ilmii funuuna fannoota cufa waan badhaasa Oromiyaan qabdu seenaa guutuu kaasanii kanumaafuu dhaamsa sheeka keenyaa waraabbattan moo waraabban sammuutti waraabdan moo waraabne onneetti gad dabarsitan moo dhaamsa kiyya namni akka isaan fedhanii akka nu keessaan bahu anilleen xiqqaatu xiqqaatu Sheekh Muhammad Ali Aadam Wollootiin keellaa baname kana nama cufu. Sheekh Muhammad Amiin Karroo keellaa baname kana nama cufu. Bakka Sheekh Albaanii nama cufu. Gizee hedduu isiniif dhaamsa nin godha moo hin godhu? Dhaamsi kun dhaamsa guddaadhaami? Mee harka keessan ol fuudhaa. Sheekh Amiin umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu. Muraada isaanii Rabbi nu haa guutu. Jechi addunyaa kanarra hanqa deemaniis Rabbi isaan haa milkeessu. Biyya tanarraa hogguu deeman aruuza jannataa Rabbi nu haa godhu. Jannata keessaa firdoos Rabbi nu haa kaa'u. Firdoos Rabbi nu haa kaa'u. Laffaatii isaanii mizaana guyyaa qiyaamaa keessa Rabbi nu haa godhu. Umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu. Arraba isaanii ammallee dayma dayma Rabbi nu haa godhu. Warreen isaan wajji dhufanii wajji Rabbi haa milkeessu. Mee hogguu takka itti tufa sheeka keenya. Hamtuu Rabbi irraa haa deebisu. Hamtuu Rabbi irraa nu haa qabu. Egaa duraanuu keessummaa karaa jira jennee, sagantaan biralleen jira jennee qaraatii gaggabaabsinee jirra. Ganama eega eegalle irraa kaafnee hanga sa'a isaan dhufaniitti qaraatii gaggabeessineetuma.